yaa obboleewwan dhagahaa gabaasa akka ummanni keenya jaallatu rabbiisa yaa ilaahi irraa nu haqi zambiisa diiniidhaaf alarraan eeggannu gargaarsa jedhee wama uffate jiru ofirraa baasa dubarteetu warqee faaya ofirraa yaasa diiniin gaddaabbannaan duniyaan maal abbaasa nama rabbiif kenne isatu badhaasa nagadde gabaasa guduunfatte galaana siriidhaan nu milkeesse karaan keetu caala ajabaka hunda himna jechuute sawalin keenya alhamdulillahi tola rabbi keenya durille seenaadhaan himamnaan nageenya ajaa'iba gumii dubartoota keenya warqee akkas jaallattu yaaftee lafa keenyaan diiniif gumaachinaan agarreja keenyaan du'aayi hakadhannuuf obboleettuwwan keenya rabbiin nuuf dhagahaa beeka haajaa keenya achitti tawfisuu tahbasa jabeenya dunia tes gammachis diinin bakka keenyaan yaa Allah situ beeka hunda haajaa keenya insha Allah keenya nu milkeessu mala nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala alhamdulillahi waan rabbi nuuf kenne yaa namticha waan qabu rabbi isaatii kenne yaa rabbi tarjume mu'mina waan qabne yaa rabbati kenniif namticha siif kenne kana durusee naadhaan himnaan naggeeffanne taarika islaamaa duraanii yaadanne hadiisa rasuulaa himnaan naggeeffanne jara karaa rabbii irratti duniyaa kenne rabbiin jaraaf kenne fi maqaamil haalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala gaafa duula Tabuuk taarika odeeffa